Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Hordoftoota chaanaala keenyaa tasfiira afaan Oromoo emmi kaja'amurraa subscribe fi share like nu godhu keessanirraa hedduu isinirraa gammannee nu hordofaa jennaa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Rabbiin hojjatanii waan inni irraa nama dhoorge irraa dhoorgamuudha. Hammanuma. Jecha gabaabaa jechuudha. Yeroo garii hoggaa mirqaanne yoo'auu tetteenyu yoo'auu haasoynu yoo'auu walitti falamnu nama isa sodaatu Rabbumaa beeka. Sodaa nama sodaate Rabbumaa beeka. Hedduun namaa akkana jaa beeka. Dhuga Rabbi sodaan hujii qalbiiti. Ammoo hujii zaahira hojjatan. Gabrichi tokko waan Rabbi isa dhoorge irraa dhoorkamee waan Rabbiin itti ajaje hojjannaan Rabbi sodaata ja'ama. Zaahira kana fuula isarraa mataa caccabsuu, morma micciiruu, hidhii xuxxuuxuu, ija guduunfatuu kuni amala namaati malee amala namaati malee sodaami kun. Sodaan hujiidha. Masgiida karaa lamaa. Bakka itti si ajaje si dhabuu dhabuu, bakka irraa si dhoorgetti si arguu dhabuu. Dubbii gabaabaa beeki. Dubbii dheeraa dhaame. Rabbiin bakka itti si ajajee sin dhabin, bakka irraa si dhoorgetti sin argin. Khalas haadha huwa taqwa. Sodaa Rabbii jechuun gabaabatti isuma kana. Kitaaba dheeraatti qara'uutti hin haajamu. Bakkatti si ajajee sin dhabin, bakka irraa si dhoorketti sin argin. Hujii gabaabaa kanaan Rabbi sodaan waan lafatti qabatamaan diin jechuun shari'aa jechuun oolmaa fi bultii hujii nuti hojjannu sosso'ina keenyaa fi dubbatiinsa keenya fi cal'isiinsa keenya hujii tanaatu diin ja'ama jechuudha. Waan gheybii takka ta garatti namni guduunfatee zaahira kanaan waan fedhellee yoo dalage a'aa dubbiin keessaaf irraa dhiisa. Rabbiin zaahira irraa Rabbiin gubbaa miti keessa nu laala jedha warri walaloo tokkos dur. Dhuga gaarii keessaa gubbaan wal qunnamuu qabatu. Gubbaan goggoyduun hiikkaan qabduu beeka. Fakkeessan goggoyduun gubbaa hiikkaan qabdu. Wanni namni as keessatti uf laalu goggoydulleen hiikkaa hin qabdu. Hujiin zaahira hojjannuu fi wanni asitti yaannu kun wal qunnamuu qabaata. Kuni wal qunnamuu qabaata. Kanaani gabrichi nama muslimallee ja'ama, nama Rabbi sodaatullee kanaan ja'ama jechuudha. Sodaan Rabbi sodaatu gheybiidhaami. Waan fagoo dhokattuu takka ta ukkaamamtee jirtuumi. Waan zaahira naa fi ati dalaynu takka. Waan Rabbi irraa si dhoorke dhiifnaan, waan itti si ajaje tolchinaan ati nama Rabbi sodaatu jedhamta jechuudha. Kuni hujii teenya haa ta'u. Kuni yeroo kami? Nama birattis, hogga kophaa jirrus, gaafa ganda jirrus, yeroo Naayiroobii jirrus, yeroo Kanaadaa jirrus tokkuma kun. Ittaqillaaha haythumaa kunta. Nabi akkana barsiisan sallallahu alaihi wasallam. Rabbi sodaadhu bakkuma jirtu hundatti ja'an. Ganda jiraachuumi, baqa jiraachuumi, biyyarraa bahuudhaami, nama sin beeyne keessa jiraachuu qofaami. Akkasii beek. Namni hogga nama beeku keessa jiru, ganda jiru, fira bira jiru, ilma baluutu akkana godhe naan jaa waan ju'utu nama dhagayama. Diinillee yoo beekuu baate safuu ummataa eeguuf namni waa heddurraa fagaata. Sodaan Rabbii immoo manattis alattis tokkuma. Kana qabadha. Qaceellotti kanarra cicha. Kalamaanii irra caalan waan gabrichi gama Rabbii hoggaachi deemu. Nuti bara amma imalarra jirraa beeka. Yeroo muraasa takka Rabbi viizaa nuu kenne. Viizaa itti biyya duniyaa jedhan tanarra jiraannu viizaa asirraan jiraannu Rabbi nuu kenne. Gaafa garaa haadha teenyaa keessa jiru. Viizaan suni taariikul bidaay wa taariikul intihaa. Bakka irraa eegalamuu fi bakka itti dhumuu qaba viizaan. Akkas ni beektanii mi? Waan galmee doose maal jedhanii doose fi keezii wayii isin gaafatanii dalagaa teessan. Baazaboorri tokko yoo viizaan tokko bakka irraa ka'uu fi bakka itti dhumuu qabaata. Viizaan zalaalam hin jiru beeku. Viizaa sii kenname kanarraa haga tokko. Itoophiyatti irraa finne, haga tokko karaa Somaalee san gad dabarree finne, haga tokko namni gariin Su'uudii dhaqee fixe, haga tokko Keeniyaan dhufnee finne, haga tokko Misra dhume, kuun Yugaanda dhume. Visa guyyaa meeqa hafeen Ameerikaa fi Kanaadaa deemnalleen gaafiidhaa beeki. Hangamtu naa hafeen gaafii beeki. Guyyaa meeqaan naa hafe viizaan kun dhumuuf jechuudha. Kanaaf yeroo hojii tana hojjennu, yeroo amna tana deemnu, jaalannus jibbinus gara Rabbii achi deemaa deemna duuba. Lakka aduun baatuun duniyarraa fagaataa gama aakhiraa dhiyaataa deemna duuba. Lakka aduun baatuun guyyaa kalee dabarse, saa'aa dura amma dabarsine kanarra waan fuula keenya duraatu irra dhihoodha. Kana duruuf duuba keenya. Wani nama duuba achi deemti. Wani fuula kee dura si afaan as deemti. Abdiin jiraata namni. Bakka kana qajeeloo naa dhaggeeffadhu. Ilmi namaa abdiin jiraata. Dhukkubsataan abdii fayyuutu eeggata. Dhukkubsataan abdiin isaa maali? Fayyee guyyaa tokko jiruu tana deebi'ee akka namni jiraatu tokkotti jiraachuu barbaada. Namni waa hojjetu guyyaa tokko hojii isaa tanarraa milkaa'uudha kajeela. Namni har'a dhabaa abdii argatuu kajeela. Abdiidhan jiraata namni. Ammoo abdii goggoyduu fi abdii jiituutu jira. Qajeeloo dhaggeeffadhu. Abdii goggoyduun namni miila mareetu, jilba mareetuma taa'u, geeba jige ol hin qabne, muka jiidhaa tokko hin goysin, waan tokko asii fuudhee as hin keenye, akkanuma bariisifatee akkanuma dhiisifatee waan guddoo takka fuuldura kajeeluun abdii goggoyduu jedhaniin. Abdii goggoyduudha. Abdii jiituun sababaa Rabbi siif godhe hunda goote, waan namni tolchuu qabu tolchite, waan sirraa eegamuun dhaabbattee Rabbii keetirraa abdatta furmaata yoo'uu guyyaa Rabbiin waan kana sii guutu jechuudha. Yeroo amma Naayiroobii teenyu, dhiifamaa wajji, yeroo Naayiroobii teenyu yoo aduma dhiitu, aduma baatu teenyee lakkooyne. Aduma namni lakkaawu lakkooysa inni lakkaawutu ol deemaa jira malee abdii fi hamilee fi yaanni isaa gad bu'aa deema. Kataminaa si himaa kana qajeellotti. Ati inni jirama of laalta malee keessi kee gad deemaa deema. Qaamni ni guddata. Yoo gaafa dhuftu areeda hin qabdu, amma ni baafta. Gaafa dhufettu qal'aa yoo haa turte, yoo haa ni furdatta, yoo haa ni qal'atta. Kuni jiruudha beek. Laakiin irra hamaan du'iinsa sammuun teessuma kanaan nama duutu jechuudha. Abdii qofa keenyee Rabbi akkana nuu godha, guyyaa tokko biyya deemu tana numan dhaqa, guyyaa tokko achitti jiraadha, yoo hawwu jiruu bareedduu takka jiraadhan, tun abdii beek. Abdiin tuni sababaa namarraa feetu qabdi. Abdiin fuuldura abdannuuf waan nurraa eegamu godha, akka dhuunfattillee akka hawaasattillee. Atuhibbu an takuuna rafiiqa qawmin lahum zaadun wa anta bikhayri zaadi. Ati akkanumatti nama saahibuu feeta? Umma tuuta takka sharrakuu feeta? Tuuta sinqii kiishaa qabdu, atii kiisha qullaadhaan. Abdiin goggoyduun akka nama safiinaa, markaba hashawaa keessa oofuuti. Akkanuma ta'anii guddina yaaduun, ulfina yaaduun, waan guddaa tokko yaaduun ka hujiin takka jala hin jirre maal jedhaniin? Fa inna safiinata laa tamshii ala al-yabasi. Aboo obboleessi, yaboo safiinan, markabni bishaanirra deemuu tolfame malee hashawarra oofuu hin tolfamne, ati markaba hashawarra oofaa jirta, firraa dhiisi jedhaniin. Abdii tanaan namni jiraata. Namni garas hin muratu. Yeroo takka milkaa'uun mala, waan tokko hojjettee dhabuun mala, laffaatee dhabuun mala. Amata 3, 4, 5 waan ati oofte si afaan deebitee zeeroo deebi'uun mala. Garaa muratin. Waman yaqnatu min rahmati rabbihi illa daalluun. Namni rahmata Rabbiirraa, abdiirraa garaa kutatu warra jallate jedhan. Laa tay'asuu min ruuhillaah fa innahu laa yay'asu min ruuhillaah illa alqawmul kaafiruun. Warra Rabbi hin qabne, warra dhugaan Rabbitti hin amantintu Rabbiirraa garaa murata. Waa garii dhiibnee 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 nu afaan as deebite yeroo garii. Qaddara Allah wa maa shaa'a fa'al. Eega ati waan sirraa eegamu takka goote. Waan dhufu san qaddara Allah wamaa shaa'a fa'al. Tuni murtii Rabbii keenyaati. Rabbiin waan fedhe hojjata jetta. Low hin je'an. Fa inna low taftahu amala shaytaan. Way sila akkana godhe, way sila akkana godhe, way kana taate, way sila akkana ta'e, way akkana taate. Tuni waan ati dhabdellee dhabdeet ufillee akka dhabdu shayxaanni kana namarra dalagatu. Akka ati aalama sheenaa kana keessaa hin baane. Guyyuu kanuma micciirtu teessee akkana godhee laffa'ee, akkana godhee, waan qabullee itti baasee, akkana ta'e, akkana ta'e, akkana mudadhe. Maalin Rabbi jalaa balleesse? Maalin Rabbi jalaa? Namni hanga kiyya kanaan laffa'in illee hedduun milkaa'u. Ani maalin si duraa balleesse, yaa Rabbi? Du'aayin akkanallee hin taatuu beek. Du'aayin akkanaa du'aayii mi beeki kun waqasaa jedhaniin kuni. Maalin si godhe ani? Maalin si jalaa balleesse? Abaluu faan dhiyuma tan nu booda dhufan. Kunoo amma biyya biroo jiran. Rabbi an maalin balleesse? Maa kana goote? Yoo jedhan amma du'aayii mi beeki. Waqasaa beeki kun. Rabbi waqasu jirta jechuudha. Waan ati taate Rabbi si beeka. Huwa a'lamu bikum idh ansha'akum min al-ard wa idh antum ajinnatun fi butuuni ummahatikum falaa tuzakkuu anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Hin cinqamiin baabaa kiyya. Gaafa ati ulfaatiin waan ati taate si beekaa jira. Ulfa odoo gabbaatee nama hin ta'in, odoo Muhammad Aliyyi Yuusuf Iskandar hin ta'in, waan ati taate si beeka jedha. Gaafa si beeka jee beeka. Gaafa garaa haadhaa jirtu waan taate si beeka. Hedduu xaax xaax hin jiinji. Huwa a'lamu biman ittaqa. Nin beeka. Eenyu gabricha kiyya, eenyu maslahaa jecha deema, eenyutu kana jiru jecha woywaata, eenyu dhugumaan anaaf godha, an nin beeka. Anni si akkana aqlii qabu kana eenyu uume? Allaha uume. Yeroo garii sossobnee waa harkaa fuudhuu feena Rabbii keenya. Yoo ati akkana goote ani madrasas nin jaara, masgiidas nin jaara, haadha tiyyaa mana jaara, fira kiyya haboowwan kiyya nin yaadadha, sheekha ganda keenyallee nin yaadadha. Hedduudhaa beeki tarreen. Maal jechuu ma'anaan sobii harkaa fuudhi, eega harkaan gayat akka gootu sii beekaa jechuu. Akkasii beek. Namni gariin da'iifaa beek. Qalbiin isaa da'iifaa, iimaan qalarawii beek. Rabbumaa uu gowwoomsuu barbaada. Rabbiin dila ati tatatatata jettu kana waan ati taate si beeka. Maamma kee ofin ciqiriif laalisi. Dhiisi birraa. Wanni ati gootulleen hin jirtu, ni kijibda. Waanuma qabamteef akkana godhatta, dhiisi birraa. Akkasii beek. Diin irra gad dhaabbadhaa. Dargaggeessi xixiqqaan an argu kun, yoo furmaata duniyaa fi akhiraa barbaaddan masgiida kanaa wali hidhamaa. Ani dhugaa isin himaa beeku. Waan dheerallee qara'ee akka abdii kutattanillee hin barbaadu. Deemaa, ogguma deemtan agartan, ufumaaf argaa deemtan sanillee godhuun fedhu. Ammoo waa si himu. Hidhannoon teessan masgiida wajji haa taatu. Qaraatis tahe, salaatus tahe, yeroo taa'uu feetellee ala kana hin deddeemin. Dhagaan kunii fi dachiin tun hundi si bartee jirti. Aboo dhufee gurbaan uma jaan dachiin hin dubbattu malee gadi yoo gurbaan gaddaafaa kun dhufee gartee dachiin tun ni beeku. Yawma izin tuhaddisu akhbaarahaa bi'anna rabbaka awhaa laha. Ni beekti dachiin tun. Akkanuma karaa kana bareechuudhaami yeroo banaa qabdu seenii taa'i as keessa. Wallaahi qalbiin tee saafi, iitikaafa jirta, qalbiin tee Rabbi irraa muramtu daqiiqaa takkallee. Yoo hojii jiraate deem hojjedhu baabaa kee. Hojii hojjedhu jiraate. Maa waan xiqqoo takkallee maan taane abbaan fedhellee naa si gargaaru. Abbaa fedhellee jiruun teetillee maa bareedduu haa taatu. Deem bobba'ii dalagii gali. Maal fayyada beekta? Hojii ruuhii hojiitu nama keessa uumama. Ruuhii sosso'iinsaa jechuudha. Masgida walii hidhamaa. Abaa Zarri, Aba Dardaa, namtichi tokko mucaan dargaggeessaatti dhufe, "Yaa sahaabiyya Rasuulillah, owsinii," jedhe. Yaa saahibicha Nabi, gadaa isaanillee dhaqqabatte, isaanii wajjillee teesse, mee dhaamsa wayii naa godhi jedhe. "Yaa bunay, liyakun ilmasjidu beytak. Shuf, fa innii sami'tu Rasuulallahi sallallahu alayhi wasallam: almasjidu beytu kulli mu'min." Ilma kiyya, hadaraa masgida jabeessi. Akkana dhaameefi beek. Ilma kiyya, hadaraa masgida jabeessii jedhe. Masgiidni akkuma mana keetii haasii ta'uu jedhe. Namni sa'aa 24 magaaluma Naayiroobii keessa jiru, isaa fayyaa qabu, isaa nagaya qabu, mana isaa odoo hin dhufne ni oola? Ni oola odoo hin dhufne? Hin oolu. Mana isaa kana abaddan qalbiin isaa mana san jirti. Masgiida akkasi qabadhu jedhe. Masgiidni mana nama Rabbi sodaatu, mana mu'mintootaati jechuudhaan dhaga'ee jedhe. Irra jaalatamtuu dachiiti. Waa qara'aa, waa baradhaa, Qur'aana qara'aa, tawhiida qara'aa, hadiisa qara'aa, sheekotiin as jirti. Manuma kana keessatti language waanuma itti deemtan kanaafuu qofa. Ati mee akkam abbaa keetitti foormii guutuu deemta oggaa ganda namaa deemte. Ammas ganaa nama bijala deemte, ammas doosee qabattee mee foormii tanaa guutaa jetta ganda deemte. Amma torba jaha asii fitte. Maaliif baharittiin du'in firra? Jiruu tanarra bahari du'uu sanirra wayyaa beeku. Amma 7, 8, 10 raaree tanarra fixxee foormii takka guutuu kan beeyne. Ganaa haarawatti biyya namaa dhayxee zeerorraa namni foormii sii guutee achirraa kaataa ganaa jiru. Umrii hagam takka qabda viizaati. Amma ganaa amata 5 odoo wanni takka walitti siin qaceelle amata 4 fixxaa achi deemtee ammas. Yoom itti qananii ta'uu duuba wama kanaa'uu yoomi yeroon ati amma ganaa fuutee ni fuutamu akkam gootame ganaa bultii ijaartee ganaa maal jechuu keeti harka kee jira wanni kun maaliif hin qopho'in amma as teenyu kana wahuma itti deemnu saniif uumaan qopho'u maal namni yoo afaan bare amma as masgida kana as madrasaa kana yeroo fudhatee afaan yoo bare maal qaba? Yoo Awurooppallee deemte homaa rakkoo hin qabu. Afaan Ingilish beekuun achittillee si fayyada. Bakkuma feetellee carraa yoo si bu'e maa waa baraa hin deemne? Maa namni teessuma lakkaawa? Maa teessuma lakkaawa qoy? Maaliif waan argate hin lakkooyne? Hanga taa'ee naa hima namni hundi ana mataan ganan as jira maal naa godhaan kan naa himuun amataan ganan as jira. Ani gaafan as dhufe waa takka aliifillee hin beeku amma Qur'aana fixe. Amma gaafan as dhufe Qur'aana qofan beeka amma hadiisa qara'e. Gaafan as dhufe afaanillee hin beeku afaan Kasawaahiliitis bare afaan Ingilishis bare maal naan hin jenne akkana. Maa kana naan himne amma. Wanni hanga as teessan qofa naa himtanii maal? Maal naa godha hanga as teessan naa himuu? Namni gariin kana lakkaawu amata 10 as taa'uu lakkooyta kana lakkaa'uu dhufte. Maal jechuu keessan abban naan galu gisee garii beeku. Anumaaf hin gallee illee narrallee ilaalinaa warra baadiyyaati hedduu dubbiin naan galtu na fakkaata. Dhiifamallee naa godha. Amma nam tokko amata lakkaa'uun amma kaayoo warra kamiiti mee amma tun kaayoo eenyu namni aqlii qabu kana sirraa fuudhu. Keniyaa eegan dhufe hanganan fayyadadhe ogummaa harkaa baree waan akkanaa baree naggada baree harkallee waa tolchuu baree nam tokko yoo jee badhaasa kennaafaan. Badhaasni irra guddaan irraa gammaduu kiyya san. Maa kanan lakkooyne? Isin amma jiiliin jaarran amma jirtan kun jaarran tokko kutee bee isin amma jaarraa lammaffaa isiniin jenne jaarran lammaffaa kun fashalaa akka hin taane ammoo waan naa hime jarri achitti biyya Kanaadaa Vaankoovaritti sheekha namni amma dhufu kun magaalaa nuti keessa jiraannu kana isaan nurra beeka jedhu akkasii beek as taa'ee achi xinaatii godhaa beek. Magaalaa tamtu bareedaa, tamtu tolaa, tamtu hojii qabaa as taa'ee beekatu. Jarri amma dhufu kun sheekha nuti gaafa duraa namaan magaalaa nu geessa tuutti amma dhuftu tun magaalaa nurra beeytii naan jee gandi. Amma laala akkatti isaan baratte laalate Naayiroobii ibsa walii hiitee Nibraa kamtu bareedaa magaalaa tamtu bareedaa bakka tam hojiin jirtii tam hojiin hin jirre tamtu hogga dura dhaqan nama simataa tamtu nama himataa tamtu nama komataa haffaznee beek jaraan naa hime achitti ani kijiban isaanii. Qaawa qaawatti karaa kana beekan naan jedhu. Amma miskiina wallaahi. Mee akki gootan mee dhaamsa kiyya kana oduma hadhaa'u bishaan irra dhugaa baatii lamaa sadii as deemtu isinii jirjiirame arguu fedhaan. An kana barbaada. Ani maal naa godha amma mee isin yoo duutanii asiin dhumtaniis yoo deemtanii milkooytaniis amiin maal keessaa maal naa gootan? Maallaqa naa ergitanii? Maal naa gootan? Laakiin fashala ummata ufii namni hin fedhu. Namni guddina ummata ufii barbaada. Guddinni keessan guddina keenya. Milkaawinni keessan milkaawina keenya. Haadha abbaatu tattaa'ee isin eegu jira. Takka manaa baane ol deebi'ullee rakkisa. Akka itti deebi'ullee hin jiru. Akkasitti itti ilaala. Aqulu maa tasma'uun wa astaghfirullah lii wa lakum wa lisaa'iril muslimiin min kulli dhanbin wa khati'a. Astaghfiruhu innahu huwal ghafuur. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحابه أجمعين أما بعد فاتقوا الله عباد الله. Obboleeyyan Islaamaa akka warra Naayiroobiitti torbaan dabre waan bareedaa duniyaan irraa gammade lammiin tiyya bakka jirtutti irraa gammadde duniyaan birollee namni miidiyaa laalu hundi. Maaltu deemaa jira je'ee gurra isaa gara Naayiroobii deebise. Konferensii Islaamaa, konferensii aalamaa, international konferensii magaalaa Naayiroobii keessatti deemsiftan. Gadaa teessan keessa. Ifaajee tokko tokkoon namaa kun ifaajee keessaa dhabuutu mala. Akkasii beek, akkasitti amana. Tokko tokkoon kun ifaajee keessaa dhabuun mala. Waan gumaache dhabuun mala. Laakiin gaduma ati jirtu keessatti konferensiin sun taasifamuun siifillee seenaadha, taariikh. Dhuftanii konferensii san bareechitanii teessanii qooda irraa fudhatuun gahee guddaadha. Namni odoo sharaa san akkasuma dhaabee dhiise, kan nam tokko dhufee jalan taayin akkam taya? Namni hundi gahee qaba. Shamarran, haawwan, dargaggeessi hundi namaa gahee qabdan. Gadaa teessan keessatti gadaa carraa takkaa seenaa Naayiroobii keessatti sabni tokkolleen hin dalagin. Sabni tokko nu dura gadaa sana hin dalagin, hundi isaa nu booda dhufuu taa'amee maal jeenaan jedhu. Lammaffaa, sadaffaa, afuraffaa deemuu ta'een jedhu. Nu dura dabruu hin danda'u abadan. Waan san hojjettan. Waan guddaa hojjettan. Lammiin keenya waan irraa gammaddu hojjettan. Kheyrirratti wal gargaaruun, waan tokko milkeessuurratti wal gargaaruun haalaa fi amala keenya ta'uu qaba. Gaaddisni Islaamaa adda durummaa waan kana qabatee isin uf jala hiriirsee waan kana godhuu jechuun hawaasni kun hawaasa waa tolchuu danda'u jechuu agarsiisa. Hamma fedhellee haa humna dhabu, hamma fedhellee baqataa haa ta'u, yeroo garillee namni gariin tuutti tun waliin galtuu, tuutti akkana hara bahaatu ni jarjarti. Akkasii beek, waan namni namaan ijoollee beekuun gaarii beekisee garii ni jarjarti tuutti tun waliin deemuus hin dandeessu. Yoo wayillee hojjetuu hin dandeessu, wal harka balleessitii haa ja'anillee, miskiina lafa sii gala. Gochi torbaan dabre hojjetame gocha seenaati. Abbaan fedhe jaalatus jibbus, liqimfamtuufis liqimfamtu, dabre guyyaan tun. Guyyaa saniin deebisa yoo jette amma sii balaa, deebisuu hin dandeessu. Sheenaatu sii hafa malee guyyaa san deebisuu hin dandeessu. Dabre guyyaan sun, waan fudhate dabre, seenaadha. Guyyaa tokko seenaa qubataa Naayiroobii hawaasa keenyatti keessatti bakka guddoo qabatee katabamu guyyaa san. Waan hojjettan hin tuffatinaatu. Namni waan ufii tuffataa deemu. Hawaasni keenya nyaata bilcheessee, re'ee qalee, affeelee, irra bulee, hoggaa keessummaa dura dhiheesse. Nyaadhaa gaa, waa nyaata isin madaalullee miti, nyaatuma darree tokko jaatu. Tuutti immoo shiroo ibiddarra keessee kokorsite, min yemassala shiroo nyaadhaa siin jettitu. Harka nama qoraxxamsiise. Ijjuun as qoraxxamaan siin jaatu. Waan hojjennee gatii godhuun beeyu. Waan qabnutti gatii godhuun beeyu. Waan qabutti, waan hojjetetti gatii godhuu qaba namni. Abbummaan fedhe biyya Afrikaas ta'ee biyya fedhe ta'ee, waan dhiyoo tana isin dalaydan kanaa ol namni dalagu hin jiru. Walgahii takkan qopheesse jedhee namni akka isin gootan kanaa ol wanni inni godhu hin jiru. Waan bareedaa. Kun immoo bilaashitti hin argamu. Wal gargaaruu fi wajji dhaabbatuudhaan argame. Tokkummaan argama. Namni biyya baqaa jirtan tokkummaa, nama hundarra tokkummaan isin barbaachisa. Matuma keessaniif yookaan asuma karaa lamaatii fi karaa jahaa jidduu irgicaa waraanaa bayyaallebbatti bakkuma jirtu dhiiti ka janni beekta, ka waraanaa baallebbatti san dhiitta, umrii ta'e karaa kanarra. Ufumaa buloona hiitee fixxee, ufumaa gommaa hafuura irraa baaftee fixxee, wal milkeessuu dhabdee, milkeessuu dadhabnu, abaaruu dadhabna. Oofi xawaafni illee sawaaba qaba. Karaa 2 fi 6 fi 12 fi marroo jidduu xawaafta. Umrii amiin maal jeenaan jedhu. Tokkummaan isiniif murteessaadha. Akka wal gargaaruun murteessaa, xiqqoo qaban adda kutatuun murteessaa. Hawaasni amma dura dabre hawaasa xiqqoo qabu adda kutatu. Nama namni gargaaru jiruu fi nama nama gargaaru hin qabneetu jira hawaasni kun. Ka Rabbii ofirra irkatee manaa bahe. Ka akka inni itti bule Rabbi qofti beeku. Daabboo adda qooddadha. Karaa furmaataa yoo barbaaddan. Masii galaa, waan qabdan walii qicaa. Wajji jiraadha. Akkana deema. Wallaahi amiin maal jeenaan jedhu. Barri 2 3 isinirratti hin lakkaawamu ka bakka tanarraa deemtan. Yoo akkanan jee kana qabdan. Yoo luka wal jalaa guuruu taate, wal xalafuu taate, xiloo maalaaf waan jaan. Yoo hojiin keenya kanuma taate, Ati naman darbee dabra jetta, ammoo Rabbiin si darba. Abadan hin dabartu. Tokkummaa waan miidiyaa irra deemu tuuti maraatte. Namni namuu nama maraatee ni qabaa beeku. Gosti hundi nama maraatee qaba. Nutis amma dhiiraa fi dubra maraatee qilleensa irratti ol bahee qabna. Ka lafa irraanfate. Safuu lafaa irraanfatee, kabajaa lafaa irraanfatee, kabajaa ummataa irraanfatee, kabajaa ummata ofii irraanfatee, waan xiqqoo argatu irratti xiyyeeffatee, balaan jirre uumaa, ta uumamte guddisaa, tan jirre tolchaa, waan biroo hunda fixanii sabuma keenya kana gosa gosaan ramaduudhaaf halkanii guyyaa jimaa goggogaa alanfatee irra dalaguu jira. Maal argata achi keessaa? Mee maal argata? Yoo nuti amma ganda ganda galle hundi keenya maal argata namni? Hujii siyaasaa jira asi ka dalagamu. Siyaasaa ummata kana adda diiganii argatantu jira. Namni akka kiyyaa keetii kun amma siyaasan yoo mar'attee akka sa'atti mana kee dhufte akkam gootan mati? Akkam goota mee, akkam abbaa keessanii gootan beesin mee? Mar'atte hundi hunoo na elmadhu maa jettee si bira dhufte. Akkam abbaa keetii goota beekta? Ni beektaa? Ni beektaa mee amma akka godhan ni beektaa jedhe. Waan yoo argatan akka godhan hin beeknetti yeroo fixee san ajandaa godhatee, namni ganda kana kuta kutatti ciree, hogga kutaan itti bal'atte gadi siqee, kutuma takkittii tana bakka 50tti adda ciree, yoo sun bal'atte gad siqee, abba abbaa fi haadha haadhatti waan san download gootanii Naayiroobitti namni lafatti gabbuuftan irbuudha. Wallaahi isintu itti abaaramaa beekaatu. Amiin maal jennaan jedhu. Wanni sun qilleensumarra wal fixxi haa deemtu qilleensumarra. Biyya dhufuuf ammoo anaa fi kana fakkaatu jiratu. Qilleensa itti gabbu'u ni barbaaddata namni akkasii duuba. Kaayoon sunillee gadi hin buutu lammii tiyya keessatti. Li'annahu kaayoo zeeroodha. Katabinaa siima aqli dhabaa akka nama godha. Kaayoo zeeroo. Biyyatti buutullee hin qabdu biyyatti, ammoo baqataa keessa lafa gabbuutee akka isin hin cinqine. Tokkummaa keessan jabeessaa. Rabbi qabadha. Wal qabadha. Wal jaaladha. Wal kabaja. Walii ajajamaa. Waan faayidaa qabutti wal jala deema. Akka maatii takkaa ta'an. Yaa cibaadallaahi kuunuu cibaadallaahi ikhwaanan, almuslimu akhul muslim. Obboleeyyan dhootaa dhaloota waan tokko nu godhu hedduu qabna nuti. Sabummaa qabna, lammummaa qabna, amantii qabna, jiruu jireenya wajji qabna, bu'aa wajji qabna. Kanaa ol maaltu waliin nama fida? Kanarratti bu'uureeffannee nama tokko tokko nu Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Hordoftoota chaanaala keenyaa Tasfiira Afaan Oromoo M Kajaamurraa, subscribe fi share, like nu godhu keessanirraa hedduu isinirraa gammanne, nu hordofaa jennaa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.